Yaa ayyuhannaas, yaa nama, min carabin wa cajamin wa dhakarin wa unthaa, cajamaa caraba irraa, dhakara hiika dhakara unthaa irraa, icbuduu rabbakum, Rabbii keessan gabbaraa, icbuduu wa waxiduuhu, fahuwa almuncimu calaykum binnicami alzaahirati walbaaxina. Rabbii immootuu hayyee kaa ni'maa gurguddaa, ni'maa dhokattuu taate fi hayyee kaa mul'attuu taatellee isinirratti hayyee kaa qananiise, isa qofa hayyee kaa gabbaraa. Alladhii khalaqakum, isa hayyee kaa isin uume, wa awjadakum min al'adami, isa immootuu dhabamarraa isin argamsiise gabbaraa. Walladhiina min qablikum, isa immootuu ammallee warra isiniin duraa hayyee kaa uume gabbaraa. Kadhaalika khalaqahumullaahu ba'da an lam yakuunuu shay'aa. Akkuma hayyee kaa isin dhabamarraa argamsiise kana Rabbiin warra isiniin durallee waan tokko malee hayyee kaa Rabbiin dhabamarraa argamsiise isuma qofa gabbaraa nun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. وذكركم الله بهذه النعمة العظيمة لعلكم تتقون كي تتقون. Rabbiin immootuu wanni hayyee kaa dhabamarraa nuhii fi warra hayyee kaa nu durallee wanni Rabbiin argamsiiseef akka isa sodaannufi, akka hayyee kaa waan inni itti nu ajaje fudhannuufi, watajtanibuuna nawaahiihi, akka immootuu ammallee waan inni irraa nu dhorke irraa dhoorgamnuufi. Alladhii ja'ala lakumul arda firaashaa, Rabbiin immootuu hayyee kaa gabbartii haqa godhatu ka gabbaraa hayyee kaa jennu kuni, Rabbiin kuni isa hayyee kaa isiniif taasise hayyee kaa dachii firaashan, afaa. I'buduu rabbakum, yaa ayyuhan naasu i'buduu rabbakum jenneetiin hin dabarsineemi. Rabbiin suni alladhii ja'ala lakumul arda firaasha, kan isiniif taasise hayyee kaa dachii hayyee kaa irra deemtan tana hayyee kaa afaa, baasixan mumahhidan lakum tastaqirruuna calayhaa, kan immootuu isii irratti raggaatanii isii irra jiraattan, ka hajaa teessan immootu isirratti hayyee kaa baafattan, ka jiruu teessan immootu isirratti hayyee kaa dachii tanarratti hayyee kaa oofattan, isa kana hayyee kaa gabbaraa nuun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wassamaa'a binaa'an, Rabbiin sun ammallee isa hayyee kaa subhaanahu wa ta'ala samii jaarmaya hayyee kaa isiniif taasise. Binaa'an lakum wa qubbatan madruubatan alaykum wa saqfan mahfuuzan, hayyee kaa isa samii hayyee kaa samii guddoo tana, samii guddoo tana utubaa malee uumee, akka hayyee kaa namarratti gadi hin buune, akka nama hin cinqine, akka nama hin dararretti namarra wal fageessuu hima Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kan ammallee immootuu Rabbiin sun isa hayyee kaa buuse, mina samaa'i, ay min jihati samaa'i, jihaa samii irraa isa buuse, maa'an, bishaan, fa akhraja bihi, ammallee immootuu Rabbiin isa hayyee kaa baase bishaan kanaan hayyee kaa min athamaraati, thamaraa hayyee kaa gara garaa irraa, akka hayyee kaa nakhlii, akka fawaakihaa, akka zar'ii gara garaa. Maaliif kana isinii taasise? Rizqan lakum, xiiban lakum, litastamticuu bixxayyibaati watastaciinuu calaa xaacatillaahi, akka hayyee kaa immootuu isin waan gaarii nyaattanii waan gaarii hayyee kaa dhuydaniif, akka immootuu ammallee rizqii bareedduu hayyee kaa halaala nyaattan tanaan xaacaa Rabbiitirratti hayyee kaa qarqaaramtaniif Rabbiin hayyee kaa isa isin kana kana hayyee kaa Rabbiin isa kana isiniif dalage. Falaa tajcaluu lillaahi, hin taasisinaa Rabbiif hayyee kaa andaadan, shurakaa hin taasisinaa, wa antum taclamuuna, yoo hayyee kaa ka beeytan taate Rabbiif hayyee kaa shariika hin taasisinaa, Rabbiif immootu shariika hayyee kaa hin taasisinaa. بطلان ذلك وأنه لا تستحق العبادة فكيف تعبدون معه آلهة أخرى. Hayyeekaa ka gabbartii haqa godhatu Rabbuma qofa, akkamitti immootu isin Rabbii waliin hayyeekaa aalihaa biraa gabbartan? Maca ilmikum bibuxlaani dhaalika, hayyeekaa osumaa beeytan wanni immootu isin gabbartan kun makhluuqa tahuu osoo beeytan, akkamitti immootu khaaliqa dhiiftanii makhluuqa hayyeekaa gabbartan? Khaaliqa waliin akkamitti hayyeeka makhluuqa gabbartan nun jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khaaliqa waliin akkamitti immootu hayyeeka makhluuqa gabbartan? Makhluuqa hin gabbarina nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. قال ابن القيم، قال ابن كثير رحمه الله: الخالق لهذه الأشياء، خالقني isa waan amma dubbanne kana hayyeekaa uume, isa waan amma dubbanne kana hayyeekaa uume, من العدم، هذه الأشياء من العدم، من خلق الإنسان، isa nama dhabamarraa argamsiise, isa dachii torbanii fi samii torban uume, isa samii hayyeekaa jidduu waan samiitii fi jidduu waan dachii hayyeekaa jiru uume, isa kanattu hayyeekaa subhaanahu wa ta'aalaa gabbartii هو المستحق للعبادة، إساتو gabbartii haqa godhata. وغيره مخلوق ضعيف، wanni isa malee jiru hayyeeka makhluuqa hayyeekaa laafadha. لا يستحقها، gabbartii hayyeeka haqa hin godhatu, gabbartii haqa hin godhatu. Ka gabbartii haqa godhatu Rabbuma qofa. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير وإن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Wanni hayyeekaa Rabbii gaditti gabbaramaa hayyeekaa dhakaa muka tahee, insi jinni tahee, waliyyii immootu shayxaana tahee, wanni immootu Rabbii gaditti gabbaramaa kuni waan takka hayyeekaa siif immootu handhuurfatee hin danda'u, waan takka siif kennee hin danda'u, waan takka si dhorgatee hin danda'u, si dararuu hin danda'u, si fayyaduu hin danda'u. Yoo isaan kadhattu kana immootu inni kadhaatee tana hin dhagahu, kadhaa ati isaan kadhatu tana hin dhagahu. Osoo dhagaheeyyuu siif awwaatee hin danda'u, rakkoo san kee si baasuu hin danda'u, si fayyisuu hin danda'u, si dhibamsiisuu hin danda'u. Guyyaa qiyaamaa immootu kufrii ati har'aan tanatti kafarte, shirkii ati har'aan tanatti goote kana sitti kafara. Anna gabbari siin hin jenne. Sheek Huseen hin tahee, Abdulqaadir Aljiilaanii tahee, dhakaa muka tahee, laga tahee, aduu tahee, insii jinnii tahee, malikii malakaa malakaa tahee, waliyyii tahee, waan hayyee kaawwanni ati har'aan tana gabbartu, kaate irra sodaattu, kaate irra yoo dhibamtu qaltuuf, ka yoo rakkattu hayyee kaa rakkoo kee itti himattu, kaajaa tiyya naa baasi jettuun, kan immootu hayyee ka ilma naa kenni jettuun, ka dhibame na fayyisa jettuun kuni hayyee ka guyyaa qiyaamaa sitti kafaruuf jira. Ka si fayyisullee Rabbuma, ka si dhibamsiisullee Rabbuma, ka si hayyee kaa subhaanahu wa ta'aala rakkoo keessaa si baasullee Rabbuma. Wanni ati kadhattu kun tokkoyyuu rakkoo keessaa si hin baasu. Wanni ati hayyee ka ibaaddu, wanni ati sodaattu kuni cufti isaatu hayyee ka rakkoo keessaa si hin baasu. Insha Allah, darsiin keenya har'aan kanas irratti dhaabbata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.